بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل في أحكام النون الساكنة والتنوين. Kuni faslii nuunii sukuunatii fi tanwiinaati. Akkana jechuun gaafa faslii jenne qaaxicun limaa qablahu shaaricun limaa ba'dahu jedhan. Akkana jechuun waan duraa dhufe san asit dhaabee ka biroo lafaa kaasu jechuu. Kanaaf arra wanni nu dubbannu waan nuunii sukuunatii fi tanwiinaati. Akkana yoo jennu Qur'aana Rabbii kana keessatti yoo nuun sukuuna taatee argamte dalagaan isi'ii maali? Dalagaan nuunii isa kanaa maali? Murtiin isi'ii maali? Akkasuma tanwiinni yoo argame murtiin isaa maali? Tanwiina yoo jenne fatahateen, kasrateen, dammateen jara kana sadiin tanwiina jedha. Kanaaf mee murtiin isaan kanaa maali jechuu yoo Rabbi fedhe. النون الساكنة والتنوين كم حالة لهما؟ نون سكونة في تنوين حالا قمت إسان لمن كان جرا. الجواب: لهما أربعة حالات. إسان كناف حالة أفرت جرا: الإظهار ملفمو، والإدغام سينسفمو، والإقلاب غرغلفمو، والإخفاء ضيفمو يوكان dhokfamuu. Akka kana afrii kana keessaa hin bayan. Juuza 30 keessatti nuun sukuuna ta'ee yoo dhufe murtii afrii kana keessaa hin bahu. Akkasuma tanwiinni yoo dhufe murtii afrii kana keessaa hin bahu. Kanaaf amma wanni irraa dubbannu waan idhaaraa dubbanna amma. ما حد الإظهار لغة واصطلاحا؟ Haddiin idhaaraa lugaa gaafa jenne lugaa Arabaatitti jechuu. Wasilaahan jechuun ammoo waliigaltee warra qaraatii biratti jecha, waliigaltee warra qurraa'a biratti akkamiiya. Asli maayyuu istilaaha jechuun kun اتفاق طائفة مخصوصة على أمر مخصوص بينهم. Waliigalte matuute takkaat amrii hallanyeeffamaa ta'e kama isaanii irratti isaan waliigalan, waan shari'aa keessaa nama hin baafneen waan isaan waliigalan santu istilaaha jedhama. Istilaahii kun istilaaha warra qaraatii Qur'aanaati jedhan. Warroonni hadiisalleen istilaaha qaba, musxalaha qaba, istilaaha waan jedhamu jira. Kanaaf ka isaanii ammoo arra kunin istilaaha warra qaraatii Qur'aanaa biratti jecha. Eewwa. Hayya, الجواب: أما لغة فهو البيان. Ammoo lugaa Arabaatitti البيان wama ifa baasu. Istilaaha jechuun kunin اتفاق طائفة مخصوصة على أمر مخصوص بينهم. Waan ammoo duuba tuuti takka itti walii galtee seera isiin godhatte kanatu istilaaha jedhama. Hayya. أما لغة فهو البيان. Ammoo lugatti idhaara jechuun البيان wama ifa baasu. Waan takka yoo addeesse nami tokko idhaara jechuun sanii jechuu. وأما اصطلاحا ammoo waliigaltee warra qaraatii biratti فهو إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. فهو إني إخراج باسو كل حرف شوف قبئ من مخرجه بك اسم باترا من غير غنة. غنة ملت، غنة جتشون صوت لذيذ يخرج من الخيشوم، إساتو غنة جدا. كم حروف الإظهار وما هي؟ Qubeeleen إظهارا meeqa؟ وما هي؟ Maal fa'a isiin؟ الجواب: حروفه ستة. Qubeeleen isaa jaha إسان، وهي الهمزة والهاء، همزة في هاء، والعين والحاء، عيني في حاء، والغين والخاء، غيني في خاء. وجمعها isii tana walitti qabe بعضهم gariin isaanii في أوائل jalqaba keessatti كلمات jechoota نصف walakka بيت walaloo tanaa keessatti walitti qabe gariin isaanii. فقال jedhe duuba: أخي هاك علما هازه غير خاسر. أخي jechuu keessatti hamzaa arganna، هاك yoo jenne haa keessaa arganna، علما yoo jenne ayni keessaa arganna، هازه yoo jenne haa keessaa arganna، غير yoo jenne gayn arganna، خاسر yoo jenne haa keessaa arganna. Walaloon jihaan achaanu tafuuzu biyawmin fiihi tubla saraa'ir jechu. Akhii jechuun obboleessa kiyya jecha. Haaka jechuun hoo'u narraa jechu. Khudh minni cilman beekomsa kana hoo'u narraa. Haazahu ay man haazahu namni isa wali qabate ghayru khaasir hoongawaa kan ta'in. Tafuuzu in milkoofta biyawmin guyya'an milkoofta tubla fiihi tubla saraa'ir guyyaa wanni dhokate isa keessa ammoo mul'attu guyyaa san milkoofta beekomsa kana narraa fudhadhu jedhe abbaan kitaabaa. Haya. Maa amsilatu dhaalika ala tartiib maal ammoo fakkiin sanii tartiiba irratti akkaatama qubeetiin tartiiban jechuu. Idhaara kana idhaarul eennu jedhaniin idhaarul halqiyyaa jedhaniin. Kokkee keessaa baha jechuu qubeeleen tun cufti isiituu jahiin tun kokkee keessaa waan baatuuf gara ammoo kokkee kana moggaasan jecha. Akkasan. Misaalli ammoo sanii tartiiba irratti akkana. Misaalu nuuni cinda alhamza. Misaalli nuunii bakka hamzaatitti akkanatti qara'ama. Man aamana jechuu. Man aamana. Murtiin isaa maal? Idhaar. Nuunun saakinatun hukmuha al-idhaar. Lidhikri alhamzati ba'daha. Walhamzatu min huruufi al-idhaar al-halqiy. كم حروف؟ حروفه ستة. وما هي؟ وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. وجمع بعضهم في أوائل كلمات نصف هذا البيت: أخي هاك علما هذا غير خاسر، تفوز بيوم فيه تبلى السرائر. ما الشاهد؟ الشاهد فظهر لدى همز وهاء هاء والعين ثم الغين ثم الخاء. Mararrattuu jecha kanatu dubbatama. Mararrattuu jecha an amma jedhe kanatu dubbatama. Maraa isinii cufee jira ganaan dubbadha. Wamisaalu tanwiini cindaha fakkiin tanwiinaa bakka isiititti isii biratti jechuu eennu biratti hamzaa biratti akkana rasuulun amiin. Rasuulun amiin jechuu. Wahaadhaa kun misaalu fakkii maa idhaa kaana waan yoo tahe harful idhaar qubeeleen idhaaraa qubeen idhaaraa wannuun takkaa nuuni aw tanwiin takkaa tanwiin min kalimatayn jecha lamarraa ijaarame. Wamisaaluhu fakkiin isaa min kalimatin yoo jecha tokkorraa ijaarame akkanatti qara'ama. Yan'awun jechuu. Yan'awuna jecha. Wamisaalu nuuni cinda alhaa fakkiin nuuni ammoo haa'in biratti akkana. In huwa wattanwiini cindaha tanwiinni ammoo isii biratti jurufin haar jechuu. Wahaadhaa kun fii kalimatayn yoo jecha lamarraa ijaarame. Wamisaaluhu fakkiin isaa fii kalimatin yoo jecha tokko keessatti tahe yanhawna jechuu. Nuunii fi qubeen tunilleen jecha tokko keessatti argaman jechuu. Wamisaalu nuuni cinda al-ayn fakkiin nuunii ammoo ayniin biratti akkanatti qara'ama. Min cilmin jechuu. Wattanwiin cindaha tanwiinni ammoo bakka isi'ititti Samiicun Caliim jechuu. Wa haadhaa kun fii kalimatayn yoo jecha lamarraa ijaarame. Wa misaaluhu fii kalima yoo jecha tokko keessatti ka ijaaraman taate yaniciqu jechuuya. Wa misaalu nuuni cinda alhaa fakkiin nuunii ammoo haa'in biratti min hasanatin jechuu. Wattanwiin cindaha tanwiinni ammoo isii biratti caliimun hakiim jechuu. Wahaadhaa kun fii kalimatayn yoo jecha lamarraa ijaarame. Wamisaaluhu fakkiin isaa fii kalimatin yoo jecha tokko keessatti ka ijaaraman taate yanhituun jechuu. Wamisaalu nuuni cinda alghayn fakkiin nuunii ammoo ghayniin biratti akkana min ghillin jechuu. Wattanwiin cindaha tanwiinni ammoo isii biratti aziizun ghafuur jechuu. Wahaadhaa kun fii kalimatayn yoo jecha lamarraa ijaarame. Wamisaaluhu fii kalima yoo jecha tokko keessatti ijaarame fasayunighiduuna jechuu. Wamisaalu nuuni cinda alkhaa'i, fakkiin nuuni ammoo khaa'in biratti min khayr jechuu. Wattanwiini cindaha, tanwiinni ammoo isii biratti qawmun khasimuun jechuu. Wahaadhaa kun fi kalimatayn, yoo jecha lamarraa jecha 2 keessatti ka ijaaraman tahe. Wamisaaluhu, fakkiin isaa fi kalimatin, jecha tokko keessatti yoo ijaaraman walmunkhaniqatu jechuu. Waqis alaa dhaalika, ammoo kanarratti ati laalii guuradhu, Rabbii jedhi, hin gowwoomini, hin sossobamini. Qur'aana juza 30 keessa nuun sukuuna yoo ta'e, tanwiinni yoo argame, qubeeleen itti aante jara ja'ii kana keessaa tokko dhufnaan idhaara ta'uu nama hin gaafatu. Kanaaf barattoonni keenna galgala kana, yoo Rabbi fedhe bor qubeelee idhaaraatirraa nuu ijaartanii nuu fiddan. Nuunii sukuunatiif ijaartanii, tanwiinalleef nuu ijaartanii. Akkasumatti yoo Rabbi fedhe qubeelee jahiif jecha 12 nuu fiddan yoo Rabbi fedhe. Hin dhageettaniimii? Barmoonni keenna akkasitti nuu deema. Barakaa Rabbi isinii haa godhu. Bor galgala walitti nu haa deebisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.